Arinaa namni abbaan fedhe. Qashti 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 itti fufi qashti itti fufi ati. Qashtiin tam. Ana ustaaz. Haasaa gaara gaarii haasa'e jedha. Ishiin haasaa haasaa gaarii. Haasaa asirratti barraa'e qofa haasaa. Kaas jalatti shaarmuxaa Assalaamu jedhe alaikum. shaarmuxaan sii jedhaan. Kaas jalatti Assalaamu maashaallaa alaikum jedhe warahmatullahi taankiyuu jedhaan. wabarakaatu. Alaikum salaam. Kaas jalatti kalbi jedhe anta kalbi ibnal humaar jedhaan. Kun deebii isin haa ta'u na gaafatan. Kaas jalatti hoolaa jedhee bara anta hoolaa anta ganam jedhaan. Kaas jalatti diqaalaa jedhe anta diqaalaa walada zina ibnal kalbi jedhaan. Gattaru isin tara gattaruu baatu isin dhiisa. Ani wanni jedhu isin nu barsiiftanii ilmii Kasi qabdanii barsiisu nama bira dhaqi. beekumsa Kasi qabu barsiisu. Inzil inzil inzil. Isin nu barsiisa ati jetteef namni si barsiisu hin jiru. Uummata rukutamaa kanatti tan itti qamaa ca'ee ta itti beela'an akkanatti arrabsamaatti qaama hadiisa sitti himu hin jiru. Quraani sitti himu hin jiru. Deemi warra laayif irratti barsiisu jala taa'iraa dhageeffadhu. Laazimaan si barsiisu ati kakkasii ati kakkasii ati kakkasii ati abbaa kiyya ati obboleessa keessa baqara lammata safara kana gahi. Wanni ani isiniin jechuu barbaade Jedhe aariman baay'isina. uummata rukutama. Deemaasi. Aariin baay'ee waan aarsuun dabbalan dalagina. Shayxaana naan jedhe kun walada zinaa jala deeme kalbii ilmi haati kararra dhalte. Ee kun hin dhiifamu. As jalatti kan arrabsee arrabsuu hin dhiisu. Ka dhaquu danda'u hin dhaqaayu anam. Ka dhaquu danda'u dhaqeetiin shuut isa godha maal fide? Ilbii isa jedhe. Shukri ilma zinaan dhalate. Ilma haati chirchaaroon dhalte maal fidde? Ee nan arrabse siin jedhe. Dhiisi sheek badasi hawwi dhiisi sheek sin nu gorsa hoola badasi mee takkatti waa dubbadhaa jala taa'ati koomentii keessa laalee isin arrabsuuf qophi'am cinqii dhiisi haasa ishee Akkami nagaa? ka nagaa isin galchu haasa'e waan qabdu Haya mana si eegamee deem salaatii kottu asrii. deem Azanaan eegi. dhalay deem Salaatii kottu kattaa itti dabbaasi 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 wallahi. Dabbaasi kattaa kattaa. Bayuyyuu dide kun baqaraan dhale salaati jedhaa iyyuu deemiti. Ishi baafadha warri koomantaata salaati deemi mana nu eeda mana nama nama jabaa kana dhiifatan. Odeessibbo Salaamu alaikum. abdii saba leekum salaam itti fufi Baga nuu jiraattan sheek. akkas ee jiraadha nu galata rabbi akka Maali rabbi rabbiitiif. dhugaa rabbi maa wanta akkanaa dalattanii isin nama guddaa mi namarraa yaada fudhattanii Deem. isin fayyadtan mucaa. Dem, Ay demen, diqqaattan diqqaattan. Diqqaatan diqqaatan rabbi si haa xiqqeessu. Lafti asriidha rabbi waan xiqqeenna sitti haa jechu. Xiqqaadhu ati. Hoola. Xiqqeenni ganamaan sitti haa galtu bakka ati niyyatin. Diqaalaa naan jette gurbaa shukuri. Kama maaf abbaa faadha arrabsitan abbaa faadha. Mee quba nu qaba abbaa faati quba nu qabdi. Ati. Ati kamana kee banatee isin sheeka jettee naqattee narraa haasofsiisaa oolee mikalee viidiyoon kee na dhaqqabee jira. Sheeka lakkoofsa kana na Maali? ergan hojjaasaa keessan sheeka lakkoofsa na ergan hojjaasaa. Maali wanni Ani dhimma maali tokko irraa qabu. keessa keessan haasoftee Lakki. keessan sitti haasofna miidiyaa irratti naqattee gabaree maqaa Echi miidiyaa sheekatiin irratti daddaltu. namni nama Deem arrabsitan jedhe deem malee amma sheeka maal amma wajji jedhe afaan ofiitiin qabrii qabdani. Hin jenne. eh sheeka maal hin jedhe hin jenne jedhe ila sheeka maalii dhufan hin jenne abbo. As bayaati. Kam yaati? Jirtuu fayyaa keessanii? Nagaa galata rabbi. Gurbaan kama suuraa kana inni. Wallaahi waan baay'ee sirraa barataa irra galatoomaa. Tifuuf. Waan baay'ee nu tomaaritaa jirtu wallaahi baay'ee galatoomaa. Dhaloonni dhufullee waan baay'ee sirraa barataa. Hin boo'in hin boo'in miira keessaa bahi miira keessaa bahi. Waan waan Miira keessaa bahi. baay'ee waa baay'ee sirraa waa baay'ee sirraa barataa jirra galatoomaa. Waa baay'ee nu Hirmii baafataa waa baay'ee nu tomaaritaa jirtanii galatoomaa jechuun barbaada. Miira keessaa bahi mee as bahi si halaalani ati as bahi mee. Supheen arrabsaa jira baras taa'ee. Mootummaa Dubbadhu keetaan. mootummaa bilxiginnaatti maashaallah cimaadha. Salaamu alaikum ustaad. Dhadhasi mootummaa bilxiginnaa maqaa dhahee nu siin jedhe dhadhasi maqaa bilxiginnaa maaltu dhahe siin jedhe dubbadhu taas dalteetu tun rabbi sitti haa dukkaneessu hin jedhu kan dukkana keessa jirta teetiifu. Enzil. Rakkataa kanneen ta'uufiifuu dukkana keessa ta'a. Deem. Rabbi sitti hin ibsini. Siifuun ifinati. In baata boon baata sam. Ustaaz miira keessaa ba'a. Ustaaz. Nanzil. Miira keessaa bayatee bintal wasaq. Homantii sana haqi amma deemiti hoola. Sheeka isin dabaltanii jirtu bara akkamii akkanatti cammartan garuu wallaahi maal godhan kun hundi isin jala. Kanaan kootti. Nama 400 500 ta'ee arraba dhageeffata waasii dhageeffataa jira daawaa itti godhaa jira boo'ee na dhageeffata namni. Atuu dhuftee na dhageeffatuu qabda. Maal dhageeffadhaan hin beeka waan isin himtan. Maal ba'a? Waan azaaba nama geessu beekaa waan jannata nama geessu beekaa isin dhageeffadhee dhageeffachuu baadhee min waa gaallu. Sirrii jirta. Beeki ati torbee kana keessa waaziin kiyyuma kun irra dhaabbate kun ol garagalchee irraa caffartii faateen tun. Amma tapha nu jalaa qabi akkana hinan. Abboo keessan tokko argee akkatti re'een turii fi ijoolleen tun isin dammayti waan sana namaa dubbatuu dhabdan. Maasanuma bari re'eentu yoo gara gara battantee jette walitti raruuf hin xaaran beekta sagalee makiyyatti banani re'ee walitti re'ee walitti fiigdi beekta. Wallaahi walmee walmee wallaahi ijoollee ta'e rabbi walmee gisee waayita re'een girr jetti beekta ijoollee wayilee dhiiraaf dhalaadhaa hin rafti utaalanii fiigan bakka dhuguma waan barreessanii iyyitanii adda adda mayitan fakkaata kana baranii fidanii. Gammachuu akkamiitu isinitti gaaddamoo gammachuu isinitti dhagahame gisee akkatti ajandaa sooshaal miidiyaa baatii tokko guyyaa kudhaniif deemtanii amma taatan akka ammaa torbaan irra caaltanii jabaa akka ta'uu keessan ofitti amantan immoo laafinni akka qabdan hubattan immoo waan akkatti ajandaa taatan kanarraa maal hubattame akka nama miidiyaa tokkotti. Wallahi ani gaddi natti dhaga'amu yoo jiraate akkanatti gadi bu'anii. Rabbi rahmata siyaa jedhamne waliin jechuun maal faayidaa qaba? Haadha ofii arrabsuun, abbaa ofii arrabsuun, gosa ofii arrabsuun, maatii dhumarraa qabee haga kun isinuma jala taa'ee illee isin hordoftu. Jecha illee waa isiniin jedhe bilookii illee na gootan bilookii irra illee na baastan hin beekan ammoo isin hin beektan malee. Namni garuu haga fedhe yoo ta'e namni maqaa islaamummaa illee dhawatee mallattoo islaamummaa illee qabaatee namni fedhee waa isiniin jedhe namni fedhee waa isin tuqu. Kaleessama mataan keessan teettanii laayifii irratti jaahilli waan feetan naan jedha garuu isheen waan tokko narratti naa seenaa. Har'a garuu jaahila jalatti deemee waa isiniin jedhu san deebisanii arrabsaa jirtan. Isin ka jaahila hin ta'in ka beekaa taatan nama waa jala jala deemee jaahila isin arrabsu deebii kennuun maali? Isin mallattoo sheekummaa qabaattanii nama guddaa taatanii nama namni waa irraa baratu taatanii haga fedhe namni yoo isin Enzel arrabsu enzel yoo kana yaaki. dadhabdan miidiyaa kanarraa hin Enzel galtanii. enzel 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 enzel. Nun taane yaadni kee. Haasofni kee gannan tar. Jaahilli munaafiin akka feetanii taga waggaa tokko na arrabsaan jedheera deebi'ee. Aboo deemi Ni galee sheektichaati maal hoolaan. Ka danda'e ni sabara ka dadhabe deebii Usii kenna. deemi bu'aa sirraa. Hoolaadha malee ati Ati sheeka amma maali. ustaaza Faatee jala deemee hafa. ati amma ustaaz Farahaan irra kaayattee maal haqqisaa jirta mee viidiyoon as Usii bahi hoola. bu'aa hin taane hoolaadha Yaa wallaahi. qalbi as Dhaqee waan as ta'e bahi mee dhalaa jala deema. wallaalaa waliin haasofna wallaalaa waliin haasofna as Deemi bahi jabbii. qalbi as bahi. Wallaahi jabbiidha. Sheeka maali hoola. As kootu as bahi mee as bahi viidiyoo Deema banadhu. sirraa. Bakka siin malu dhaqi Hin dhaabbata. deemu. Usii booda. Deemuti as bahi. Bakka siin As malu bahi deemi as bahi. hoola. Eessa Abdii As eessa bahee gootan dhufee maallaqa goote mee yoom bahe? mee yaa as bahi. ustaaza.